نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ما بعد. ربين كينا سبحانه وتعالى نبي كيناف صحابته أكجت إسان جالة كإسانيس هند إسانو جالة كإسان أقرتي هند إسانيتو كتا تجاجلا رب إساني في ليجو. نبين كينا صلى الله عليه وسلم صحابته أقرتني بايق أبني ترن إسانيس أمو جرون إساني والتر هي سجرة قبات الجرة أقرتي كأقرتي كألفنك أبو الجرة أقرتي نما برتي ججو ammallee agartee jaalatama jira agartee haala adda addaa qaban jechuu. Kanneen keessaa mee isa tokko halaalu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko osuma sahaabaa waliin taa'an namni tokko dhufe. Innis haajaa isaatu jajjaba. Akkuma beekamu namni agartanii haala adda addaa keessatti dabara jiruu isaa kana keessatti sila nama agartanii hin bareen, nama ulfinna hin qabne, nama agartee hiyyeessa irra caaltuu bareedduu intalaatitti hin heerumte jettanii eeydanii. Ammas namni itti heerumsiisu hoo eenyunni, ka isaa kadhatu hoo eenyunni, mee kanaaf ka kanneen fakkaatu halaallu gabaabsineef. Nabiin sallallahu alaihi wasallam osoo agartee sahabaa waliin jiran sahabtichi kun dhufee achiin dabre. Hee waamaniin Julaybiib, yaa Julaybiib jedhanii kootu hin dhufe Julaybiib. Fuutee jedhaniin hin fuune jedhe. Maa hin fuune jedhaniin agartee eentu agartee hin fuune eentu na heerumsiisa jedhe. Agartee nama qabeenya qabuu miti, nama ulfinna yookaan ammoo kabajaa qabuu miti, agartee nama jaarsummaa agartee namni namaa laallamuu danda'u agartee kabajaa san nama qabuu miti jedhe. Akka jedhamutti agartee akka sahaabaa Anas ibn Malik irratti nu dabre hadiisni kuni agartee fuulli isaa bareedumaan qabuu ture, nama bareedaa miti jechuu, bakka tokko tokko gurraacha illee ni jedha. Ammas gabaabaa, ammas hiyyeessa agartee nama masjida keessa ciisu yoo ugur deemee ka ciisuu barbaadu nama kophee ofirraa baafatee irratti hirkatee ciisu hiyyeessa jechuu. Yaa Allah, garuu nabiin akkatti agartee isatti xiinxallanii dubbii haajaa isaa laalaniif laali. Gaafii kana ammallee yeroo biraan gaafatan itti deddeebi'an. Deemii jedhaniin mana eebaluu warra ansaaraa dhaqiitii nabiin sallallahu alaihi wasallam agartee intala teessan isinirraa kadhata jedhaniin hin dhaqe hin gaafate. Akkamitti yoo nabii se'anii marhaban jedhan gammadan, garuu anaafi jennaaniin akkamitti jedhan intala teennata akkana bareeddu Madiinaa keessatti agartee ansaara keessatti agartee irra bareedduu dubartii irra keessaa jedhan intalli isaanii tun hin didan. Haadhatillee akkasumatti diddi. Intaltiin dhageette golaa dhageette intalti dhageennaan sila akkamitti ajajaa nabii sallallahu alaihi wasallam diddan jetteen agartee Julaybiibii kana namni illee beekuu baatu rabbi isa beeka jechuu. Subhaanallah, dubbiin as keessa jira imaan. Kanaafuu rabbiin keenya agartee hikmaaf itti erge jechuu. Natti hin heerumsisaa ajajaa nabii hin didinaa jedhan jettee jechuun intalti tun isaa agartanii cidha ofiitiif qophaa'u galgala agartanii sanii galgala cidha isaa agartanii san rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala ammallee waa hikmaa buuse. Kunis maa inni jihaadaaf lallaban jechuu. Namni agartanii intala akkanatti bareeddu silaa agartee carraan kunillee hin deebi'a jedhee kan eeyin hin dhiisee deeme jettani naam dhiisee deeme jechuu. Rabbi isarra haa jaalatu radiyallahu anhu ardaa. Hin deemee lolli hin ta'ee hin dhumatee nabiin sallallahu alaihi wasallam akkuma agartanii aadaa isaaniititti sila eenyuun dhabdan jedhanii gaafatan. Ebaluun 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 jedhan ammallee irra deebi'anii gaafatan. Akkasumatti ebaluun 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 jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam irra deddeebi'anii gaafatan. Maal jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam? Ani garuu jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bilmu'miniina ra'uufur rahiim. Yaa Allah, maal jedhan agartee ani ammoo Julaybiibiin dhabe jedhaniin. Laa ilaaha illallah. Deemanii soqan wayita soqan agartanii mushrika torba ajjeesee jara iddutti kufee jira. Nabiin sallallahu alaihi wasallam gattaa'anii fuula isaarraa agartee haxaawanii dhiigaa fi agartee awwaara fuula isaarraa jiru agartee tafa ofii irra isa kaa'an jechuu mataa isaa. Yaa Allah, akkamitti hawwan agartee yeroo san sahaabaan hundi san booda agartee haga inni agartee lahdiin isaa qotamu agartee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam harka isaanii irratti akkana qabatanii taa'an. Laa ilaaha illallah. Akkamitti agartee carra akkamitti maal jedhan haadhaa. Minni wa ana min kun agartee narraayi inni illee narraayi kuni narraayi ani illee narraayi jedhan agartee Nabii sallallahu alaihi wasallam irra deddeebi'anii jechuudha. Anas ibn Malik hadiisa kana nu dabarsan maal jedhan namuu dubbii tana akka hawwi agartanii ifa gale jechuudha. Namuu sahaabaan agartee hundi osoo isa ta'anii akkasitti agartee hin du'ee hin jahaada irratti agartee shahadaa argate jechuudha. Intala saniif Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhan yaa Rabbi kiyya jedhanii du'aa godhaniif maal jedhanii yaa Rabbi agartee jiruu isaanii jiru agartee rakkoo hin qabne jiruu isaanii itti bal'isi jedheen sahaabaan san booda agartanii nama hagamtu agartanii isii kadhate jechuudha. Koo tokko lama hin jedhamne Rabbi agartee qabeenya keessatti jedhan jiruu bareeduma keessatti ka akkasii agartee raahaa godhate hin jiru jedhan du'aa nabiitii sallallahu alaihi wasallam Rabbi akkasitti agartanii sadarkaa saniin isii gahe isallee sadarkaa saniin gahe jechuu yoo niyyaan kenna nuu tole yoo niyyaa kenna bareechisne yoo Rabbi imaana Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala qalbii kenna keessa kaa'e isa sodaanne darajaa kanaan agartee sadarkaa kanaan nu gahe jechuu Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala yaa Rabbi sadarkaa kenna imaanaan ol nuu fuudhe taqwaa kee nuu kenne karaa agartee Nabii sallallahu alaihi wasallam nu kaayan keessa warra jiraatee isarratti du'u nu taasise yawma alqiyaamaa ka sahaabaa fi Nabii sallallahu alaihi wasallam warra ka'ee ollaa isaanii ta'u nu taasise firdawsa keessatti. Haadhaa wallaahu a'lam. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم.